di re e ro ro be re jazi halka hidda aya ne no ya di re e ro ro be ro gadaya ho gula be ho gadaya na Reja, oh, Gadayana, oh, Variroba, Gadayana, oh, Zitaneja, oh, Gadayana, oh, Variroba, Gadayana, oh, Robi, Lavaluga. Gadayana, oh, Variroba, Gadayana, oh, Gadayana, oh, Gadayana, oh, Variroba, Iroti lusini kadu karakul kulun amma muda amtu se jeddura habatu jerani kanal ulfaka galatoma horabula diwana burana barrentu marti oromo burana barrentu marti oromo charanga dawal gay gala tarapiga jaguno gala tarapiga jaguno gudda kenyu habulchu tenna kenyu hagudisu rabbi babba se olche naganu thagalchu Haye ya waka guracha gara garba lemo gara talila tokicha makariba waka boku guracha waka ticho gurati waka uma walabu waka sagal tamang gabra waka sagalai ai borana waka torbambarin tumma waka chafe tumma waka shananga da oro musika da nanuda gai anagan nulche nagan nuawulchu davi sawabi nuawulchu ragura nuawulchu hamang gargar nuawulchu tola walitu nuawulchu kote bulami soman nuawulkesu Barata kuben nu akajilchu hayu kenyanu rabulchu tennanu aguddis guddanu adagags kuno arda jilati banit kan fatibau fatiba sivne baga sininge jecha jirra arda jira kanarra kan milkin nu akajilo hatau abdarin kiltu akkan mat dogau gari sinagechu barikum barakufa baragabina baradagagina bara arara bara waljalachu nu hatasisu Ani karanya dewadi dacana jir biya lagan huagot biti lagan huatatu e abdari tibane abdari nuhanatu sanyi ala batilin huhalatu direndun diranagatin wabat saan wabat naman wabat arak ero hona rabbi nukene baka abota baka kakayur ada bartani rabbi saan wagudisu afawali abeksisu
dirente nyanaga hatatu bitu matanaga hatatu bion naga hatatu gadan naga hatatu e biya qufan wadasis biya nagan wadasis kai marka buna rabbi kalanna bentullu ya na rabbi kalanna kana dudano urkai ireza kabanna urkai ireza kabanna edongun arda jilati nui moti akakayu ababayu kenya irma dufne akasena nutti mutti dalne gan guddanne asumatte nusi daimumma kenyan calqabe dikana sirat ardan jila gagge fama jiryom masqala bari cile tibet cile sambilate vitamir ga walitti ya e khangomi qabu halo khangarat wal qabate ifama wali gode akkanat dikno walinya che dugudaf qopaye jira nyanni huntu nyanni garagara qopaye jira amalle gana ummani ya ajira jachara kumargita sirni geggechun kuni namni gomi qabu namni wallole tokko namni lafarat wal jifate tokko harra arara goda failin tokko njuru failin kenya kana uma kenya wal kisini njuru harra ina araraman arara gon bor wallolu njuru arari ituma fofa ina araramani ina araraman arari harra kuni araraf gadibane am fa ararame bor waltin de wada baka wada oromo wali tararame inda gana de bi wali nyatu bakken inta argamni kuni fina gudda qaba azbari qilto kuni harramti duri bara yatama ulinta dura nanno santureyu asi asi qilto khandet mo dabre bara yatama uli yonite kiyanam deka edon kuni edo waqifnata edo waqifana ante edo mungudun tigadat yar yartin tibe dergegudan duvartin edo tikadan pintidan asmarre norre Sena gudo ga brezarin tun birran ho gabari emmo in kadanna mazqara akumarra kanatti asitti baye irre chakana asitti baye irre fande asitti walgaye malka gargadi kanjeda mubuna malka gargadi su malka kormati asitti irre chakana ho kane gargaditti malka kormati irre fande tapanne arganne irre buraqa turi abboni kenyas kana bota kenyas andira qabannet nu gorsani gorsasan qabannet amma ilmante nyetti himajira ilmante yesuni ya ulfatu ada duri manguddon tenya qabade sambira da barsite nu birawu da barsite kabaja gudda nu gote jirte waqe fanna dura ba manti genya urkai markade Serbi Adam gulana in argitani loon farsunille injira gotalle in farsu asgeesatti irajirti ayanni masqala kun bara qote bulan cimanille ittifarfamu malif ganni dabre kun waahid duwan qabuf kana kana takasit wal farsan amma sitti kan godam bunatu godama horinille hin qalama buna hirguna waan maka jire nya qabu duwan mujuru waan ma Jadi kami ujinin gabata tu ko jingkam masani mardi sunuyu wahai kaba wahada kaba basolim berinin dadarbiti bunalim berinin abdi iter refandera wane numil ke cibirata ne birana gan ungo di ababu kan ababu na gati tunu basi karmi alafaj afan ne jurukana nulat tabai ranu kabi jenne wa kada noromo malka kada na tulu kada nama rar sudani si nanu kanati roba ye kayar sabiyati ti bane dargaggo kenyallen edon kuredo amanta wante dargaggo kenya asitti gorsina asitti hala wan hun darraw akamilisa daan azwarin kun insani to abboni kenya nutti isani mo sin dibna kana baradda yennenit kana fudatani harammo dorno asitti buruma fi porsi kya kan gon har de mani kuno daraja kana yolle kun barmotan barsimira daraja kana nungani jeru ya ulfatani ya galatu mani amalle mo akwat fit anwaad basani dirre kana mo akka durirati baldimne kabajati gonet nanno kana kabajati gonet akka mungni kunin tuqam akka baren kunin kaya jovnetti tolchine barechine egom saqaba akababi kana gechatti gafan asbulu afdarin kunin mungni kunin kaba isati manni ko asjira
hamma sitti asitti kana kabaja godhe hamma lubbuu kiyyaatitti kabaja akkaman guddoon dur eegdutti eegee jira. Achirraan immoo aadaa kana qabanne yoo namni wal loles asumatti dheechinee araarsina. Akkuma aadaa abbaa keenyaa san qabanne hoo ijoolleen teenya wal dhabde soo namni bade wal dhabes asumatti aadaa keenya kadhanneet kallacha qabnaa kallacha keenya kadhanneet gadaa shanan kadhanneet siiqqee kadhannee asumatti araarsaa turre. Jilaarraa akkuma argitan kana baay'ee waan nama gammachiisu waan nama hawwachiisudha. Maaliif kun ta'a hoggaa inni? Fakkeenyaaf amma kalee galgala gubaadha. Gubaa gubnee alaa keenyatti gadi baana bakka itti baana bakka gubne sanirratti irreeffanneet hambaranaa egeree nugayii an egeree jaarraa baraartiin nugayii jenneet dubartiin lubbuun tuqattee irri biluudhaan tuqata. Biluun nu hooffalchii jedhanii akkasitti jennee kaanee dhufne. Amma kaa abdaariin kan waliiniti. Kanaaf dhufne abdaarii kanatti maaliif hojjette? Fakkeenyaaf amma jaarsoliin akka amma argitu kan jaarsoliin dadhabaan hin jiranii, hawwan dadhabduun hin jiranii. Asitti kan komii qabu araaramee kan wanni hunduu asumatti dhumate asumarraa ka'a jechuudha irreechi. Dursa manaa ka'an mana jechuudha. Amma abdaarii jechuun mana jechuudha. Maaliif hojjette? Jaarsoliin fi hawwan boruu danda'anii malkaan ga'an. Waan malkaa ga'uu hin dandeenyeef asumatti gammachuudhaan ililtaadhaan akkuma har'a calqaban kanatti har'a asitti irreeffatanii boru malkaa bu'an. Asumaa hooffaltii fudhatanii deemu jechuudha malkaa. Hooffaltii fudhatanii beenaa jedhanii jaarsoliin hawwan eebbisanii malkaa san bu'an jechuudha. Malkaa irreeffatanii hoggaa galan immoo akkuma beektu akkuma xaanutti immoo irreechi guddaa waan jiruuf koomiin jirulleen asumatti jalaa dhume asumatti fixatanii haaluma saniin itti deeman jechuudha. Ardaa jiraa kanatti wal geeti Oromoon aadaa himaan qeerroof qarreedhaan jaarsaaf jaartiidhaan abbootiin gadaa lolii siqqee wal gaaniiti. Asitti inni jalqabaa osoo waan biraa keessan galiin kan bacaqii gannaatii bayanii buuqaa birraatti yoo ga'an kana waan baay'eetu jira. Namni dinbara irratti wal dhabuu danda'a. Namni waan ta'e irratti wal dhabuu danda'a. Har'a guyyaa itti araaramanii qulqullaa'aniidha. Guyyaa har'aa kuni hiika qulqullaa'anii waadhataniin booda asumatti waliin nyaatanii waliin dhugaanii loon faarsuu, midhaan ala jiru kana faarsuu, goota faarsuu. Oromoon egaa kan qulqullaa'ee waadhataniin booda garaa qulqulluudhaan malkaa bu'ee malkaa xireeffate achi yoo deebi'e malkaadhaa yoo deebi'e mana waloo. Dabaliidha mana walii seenanii nyaatanii dhuganii wal faarsanii taphatanii gammadu jechuudha. Iddoo kanammoo hawaasni naannoo kanaa abbootii keenya hanga akaakilee sagantaa jila garaagaraa asirratti gaggeessaa turan jechuudha. Sagantaan kun immoo yeroo hawaasni keenya rooba dhabee akkasuma immoo hawaasa keessatti rakkoo jiraate ta'e asitti bahanii akka biyyaatti wantoota jiru kana asitti yoo waaqa kadhatanii irraa argatan jechuudha. Kanaaf immoo sagantaan kun kaleecha irraa kaasete hawaasni ganda kana akkuma jiruun ba'ee gubaa taasisaa jechuudha. Naannoo kanatti erga gubaa gubeen booda kara mana isaatti galee gubaa jechuudha. Sanirra jeteet immoo barii deebi'aa jechuudha. Barii immoo iddoo kaleessa gubaa itti gube sanitti irreeffatee amma immoo sirna har'aa kana taasifataa jechuudha. Nuyi har'a waaree kun qeexama abdaaritti baane waliin fakkeenyaaf yeroo kophaa kophaatti illee kan gubamu hin jira gubaani. Kun immoo waliini. Kunis aduma keenya abdaarii kana jalatti har'a walii galee walii nyaatee dhugee dhiifama waliin jedhee. Gubaan oduun ga'iini uumaan keenya aadaan keenya jaarii dhaabban. Jaarii kana hodhaamnu harkaan daaknaa malee midhaan of condaa kan hin godhan. Harkaan daaknaa jaarii dhaabbannaa. Jaarii dhaabbannee jaarii maal tanyaa qimaati faqimaan haa dhabu gara jireechaa da'u jaariin baroo bara nagaanu haa baaftu jaarii unannaa qajeelu jennee xeebbifanna. Amma akkanitti fakkaatu amma nama lama dhalateenitti fakkaata amma nama amata 65 amma akka addisii wayii dhaladheenatti fakkaata
kan duru suni afanameti malkalem banu karam malkatu cufameti lafakam kamna lafakam redimne malkatti ban lafakam demne te tulluti bane tullu kadanna balla fala fakabe jira gize duru kechatti haram munu dabarte ifa bay amma mogize tan kechatti nu ife nu ife malkatti bane kadanna qeron kenya kuno kanatti kabaja gudda kan jarsi bi wallale qeron kenya be hejira ma dandi abota babile kenya akakile kenya qeron nu qabe jira isani sa gudda tan isa rabbin ha guddisu isan nur hawol chebulchu biya jarsanu ha taw bit biya darga gechanu ha taw jenne kadanna rabbi kadan kadaf gadiban yo wang de lerwa badidemo romni nu chaka sellen roba kana bane asitti isgo jenne chaachu babne wadde chababne sikke babne abeto jenne waquma di kana nuro nu daga ture milki kana ture milki kana bo itma fune hingan odo jennu eddo kheche nu jala tikko gadi qabame qasqas nu jala jede qasqas nu jala jede ituma rarane nama wasan haga humnatin bunmatti dabanne ireech matire fanne kabaje odo jennu amma bo addisu marabbi adanu galche adan kunu guddate am saganta kana so ne galin dura sirna ararata sim wagga wagga antari namunno litti boyo jiratete sirna fati boyo ka sirna ararata sifama arara samboda abboti gada maguddon biya akasera gadatte atau akamalka kanatitti abdari kanatitti hin ebifatu jechu kana walqabatachu baritti bane kabachachun kenya kun amma senan kuni sena oromoti maqa oromoti sin guddifanna askallille han guddinaati maqa oromo undan guddifanna inne bane Berdiri raf, lafaz jira ammu, kuno dewi jira, ugasan ija hinda amma cemne kuno nu, kafana ada kan ufacun kini, kuno lawi digira toko, dulu kafana kan ufacu sala, afan ufidi hasum sala haramu, ada kuno dewi, akka kuno kanat hasum afan kajen, ada mu gudah kan rati mar argande. Barar arganne ifaga fa dargago qarre kan dargago harabbi nu guddise asitti meddichi kun debie mijun kun debie siqen debie wannu dunu dobe nuvroba alami ke tejir mazqala ifaga fa qerron fu asitti gurmaayeti mazqala oduchile namsin takka ollembeng dirren kenya qufatae barada tae ilmi kenya le nu guddate barmota ittifufe abba warsha kanalle waqumti nu harkise qe kenyet asirratti nu golchite abdarintu amma gargar sanu gode qen kun qe qiltu kana barse qe gabbina qe qufate dirra kana ayana guba yokan ifano kana ganna bacaqi nagam baaste birra dan nageche jechudan eddo walo akka jila kana arda jila kana bahe walin kabajata kawalo kana fi kalisa guba gubne kuma sirna arra kana tasinne sanitti debsembu dambiro masqala yawo gannune sewana kase yedalo wetti jira manguddona jala beku isa jedu sattan semmo amma arammo eddo kanatti walitti debina olla ya ammatani olla wajjini nyatani annan miju hin ugani guba gubani guba sani olde bianga asheta wanjiru watalatani wakasitti beta sabi mulu danyata guba sanin gumna debinu ga tabatani tu marafu ga guyara kana wakka waliti yane gammanne wankamnu walidanne wali opafne wajini olle wajini gammanne gal tamni an farullo ninjira ashamare asham ya marame ya mare jan un lo farsan wana dada tijira ka tamni kana netti baundandenyu ware kanammo horini ini bobba wati yoni sinotu akkan mati gadila kisani bobba san galgala hingalani ganama ugga horisan bobba san abba warra wadde chaati warra siqe fudatte challe godatte bobba afti horika dirre nagatirra ola gala halayadi da isini hagodu barbada suga isini hagodu saru gabbina isini hagodu jani takasi tigagge fatan horika
galgala sogga galan akkasumatti marqa waree marqama okoleetti baa mijuunin qopheeffama siiquma sanirra galan siiquma sanirra galanii galanii mooraa jabbii jalaa foo'atanii horiis mooratti galfatanii akkasitti baqqamaaddi marqaasan marqaa waree ja'ama ollaan mulu walitti yaa'ee eebbifatanii nyaatan. Daamaraan immoo kaleecha daamaraa wayii qaba Oromoon. Kaleecha Oromoon oduu daamaraan gubin seera qabaa marqaa marqatee jaarii ja'aa hin daddarbataa sanii achi daamaraa hin baafataa. Daamaraan duubatti immoo bariisaarra immoo Oromoon horii waaree halkan yaafata. Waaree yaasanii yoo waaree yaasan immoo hin galanii hoo galan marqaa marqatanii marqaa maaree jedhanii hin nyaatan. Akka ganda naannoo kanaatitti asirratti iddoo kanatti wal ga'ee araara garaagaraa dursa asitti araarri namoonni komii qabatan ta'e qulqullaa'ee saniin booda borummoo gandoota akka nuungamaamma ganduma keenya ta'anii ganda qancarroo kan jedhamu tamsaa kan jedhamu kun baaladi kan jedhamu magaalaa jala galan malee isaan iddoo isaatti wal geenyu sunuma wal geettii gandoota bal'aatti. Kanaaf immoo kuni wanta adda godhu arra asitti qabanyu nuyi kuni akka naannoo ardaa jilaa naannoo kana qubsuma as jiru kanaatitti jechuudha. Abdaarittis hin baanii dhiichisaan gammachuudhaan ililtaadhaan akkasitti malkaas hin buuna abdaaris hin gabbiifna. Kan immoo manguddoonni dura abboonni teenya xinnoo caafii waan qabanne waliin kan qoosanii waliin taphatan manguddoo walitti yaa'ee horiin tokko hoo garaa quufee galan tokko waan garaa quufee hin galan immoo waaree galchee qinceef kaataa loon tiksee hin qabne cirrii nyaata'anii abboonni keenya waliin qalladan dur akkasitti walitti taphatanii amma baqqaa kaamas qalli keenya kuni gammachuudha. Amma immoo abbootiin illee haawwan illee ilmaan teenya illee walitti yaa'anii gammachuun kun amataan baga nu ga'edha. Bara baraan immoo amataan nu ga'e kan jennu eebbifannee walitti yaa'anii waan qabnuun diggifannee tolfannee rabbiin nu ga'e. Abboota teenyallee ilmaan teenyallee haawwan teenyallee kan tanaan duraatillee hundaa wal miidhagsinee waliin jiraannee waliin galfannee kan jennu. Ayyaanni baay'ee shaggaadha. Abbaa kolbaa abdaarii kanaati ani. Abbaa kolbaa kanaan abbaa abdaarii kanaa jechaadha. Akaakayyuu kiyyarraan akaakayyuun kiyya bara dheeraa uummata abdaarii kanatti walitti qabee bara dheeraadhaaf nama wal dhabe araarsuu gumaa baddee deebisiisuu. Amma immoo anillee achirraan isaan kaa guyyaadhaa nafsee isaanii amaaru. Amma immoo anillee har'a guyyaa har'aa kana hoo xinnaate nama 10-15 ol nama wal dhabe abdaarii goomidhaan hin dhaqan goomin hin irreeffatan akka Oromoo safuudha. Kanaaf dubartoota keechaa illee dhiira keechaa illee araarsinee irreecha kanatti baanee kanaaf haala gaariidhaan gammachuu guddaan uummata asitti agartan kun. Wal jaalalaan as ta'achaa waan qabu waancaa tokko nama lamaa sanii addaa fudhate. Kana laali baay'een rakkatti laafee jira. Maaliif waan adda addaatiin amantaadhaan waan tokko tokko wal qabate baay'een harkaa laaffisanii turan. Garuu amma immoo dargaggoon lafaa bahe kun maal godhee sirni keenya laafuun qabu caccabuun qabu jedhanii murteeffatanii handubartii kan dhiiraa dargaggoon qeerroon hunduu waan kanatti gadi qabee amma haala bareedaa kanaan haala gammachuu kanaan. Kanatti nu fiduu danda'an jechuudha. Dura dhugumaa laafee jira hedduudha. Nu harkaa laafee amma akkuma argitu kana baay'ee waan nama gammachiisu waan namatti toludha. Egaa aadaa keenya kana cabsuudhaaf aadaa keenya kana balleessuudhaaf tattaafataa turu duraan namoonni adda addaa kan akka hin taane kan ta'aa turanii amma garuu yeroo dhiyoo keessatti wanti kun deebi'uu isaatiif ani gammachuu guddaatu natti dhagahama baay'ee natti tolee jira. Kanaaf kun immoo ammallee of duraallee itti fufuu qaba. Lafa xinnoo maasaa daaritti hanbifannee achii deebii seera keenya jira marqa Oromoon jechaadha. Achiin immoo abdaaritti wal geenyee karaa irreechaa uummata keenya immoo kan mufaata maal maal qabu walitti finnee tokko taanee manguddoo biyyaa wajjin araarsinee kanaaf kanarra jechaadha baqa irreecha ifaatiin
namni gara ke cikirre ta kabure cetti gadin bau farun kalloniti ka farsin hullo farsin ashamare asham ya da to ya maren lo waya dae ingala gae kangar go gumia ne yenna kamuloni lal farsu dalon magra icha amma kana farsin loni ka shamaren kan horiti kalloniti lo farsani adada seira Kenya seira akakaile hababileti seira akakayuti ashamaren kun idumu madufeni wan maduri yortiradu andabre so dabre kan ufus jalmati barata akasitti baka ashamare kan jani lu farsani durlon eda godanani biya edati galani lonia baru gizenge chelumban gallu janga lonia dae kam halumma magri annaye ja akasi lu farsani baka ati godante suni ada acumati cubata buset hubodan harreti fendul makina ninjiru hubodan fete ergiti dubara horigala baka kasiti adan duri duri yo kakana re waliti yate atete facafatani atete san atete garbu dakani o isani dakani facafatani kan duranu jala caccabe sanu kasu qamne ne damannan nulle mo ilmante nya barsisu qamne ilmante nya le kasu qamne han hojjenna dufne san kana bonite nya duran hojjete kan caccabsassan nu ammo mo kafanne caccabsine jajjabe cine kafanne jacca daf kane nu amman dugda hidanne tikane amalle adan kenya adan oromo dubattin kufu adan oromo on ka ay gudata dan ada oromo guddifannaan ma sin guddifanna oromo uma kenya ada kenya guddina oromo ti ni daga oromo ti oromo faaya qaba faani sa mi daga himi dafannaan atete kana gaay facafatani ga facafatan ullamlu yaamani qinje garbu kana godani wandaro wandaratani si wase godatani akasitti nyaatani dugani atete ni sinjira jechu fa sinjeda ho du galato mada sinis kan uftani kana nurra warabattan ulfada nu simmo kan gari wifi gari sini debi ne kuni sini nu amata nagati nu haga egere mo kan macala ir sirru mat ifa gone ha so na maskalli ifa ifni walitti nu ha debi su sinja warroni nu diba baye turani amma mo waqayyo ulfatu wayni guddan guddanu ti daga me jira amma daimti wayya kan ufachun iro dabre tirako ture arratti magala kecha waltaji bakaya metu fadetan deman ufitta mane orumahi ammat mo hundanu arwaya ada kecha ufadda kota jenneni akuma ammasin bulewan kenya ni joletenya sini agar tankanat sirt guya borutille azirin guya borutillen asittimo adebise amba abdari abba kulba wannante ef borutille asittimo recha birati jira asika ani mana hiyatti walganit nyatani dugarit wannan qabu sangalle qalefi achirran mo malkabu no malka gudich achi ollemis mo war to kotti gorre tartibu man mo ittifumna umman kenya ummata naga nanno kenya nanno ga halakana ida ichal ayan kenya mi dafanna mi daksa demna gudisa demna amalle kan hangana guddatulle akkanu jalatti baruf nu amma kan ojen kan hori farsun kunis mo nu sawantenya jalatti barre amma mo ilmantenya nu jalatta barani hori farsa jirra date ya manya akuma bishan koka date ya manya akuma bishan koka jeral lafta dole dole jara din boboka date ya manya akuma bishan koka date ya manya akuma bishan koka date ya manya akuma bishan koka nagar go buna
Dadea dabi akuma bishan koka Dadea dabi akuma bishan koka Ee to bakke Ee koka Dadea banya akuma bishan koka Dale kofada Ee kada jara din boboka Dadea banya akuma bishan koka Kika bendu Duguma kisatu nanawa magala mila jala tana baye sirnoni mutuman dabrani hacucha biyar rangan umata oromo rangan irakase sirni kulla fatur sirna gada oji wal kabate amamu ummani alun kisuma wan of bekef ya ulfatu erof karren kenyal lekin okumar gitan kopi kana santu kopi sejira kana boda ittifufa cemet ittifufa alunni akattifufu ada kami daga kana ada bareda kana akal mi daksani tifufani mangudon kenyal le ragam madani ingabbatani baye gamadu fula sani tirra walaltu gamacho gudda tunuti daga majir oromon oromoda hiddite nyatak oromon hina hina matamale ufuran darbu oromon guddi fatamale ufuran ndarbu oromon akuma kale che jirutti akuma kale jirutti wali injiraachu akuma kale jirutti bakallaga lolli jirulle bakka imin to jirulle arara godachu oromon akarara no god biitti akarara no taatu sababare marano sablabbi marano akabullu kanan namu an kan tokkonu hagodu rabbin waqayor tokkonu hagod waani tokkonu hagod waani gadashaneni tokkonu hagod waani jaarsa waani jaarti waani kalecha kanababile na kakile tokkonu hagod etiopia tokkonu hagod gen ofundura finni hage jiru kenye jir gengo kenye bire dabbanne akasan jabatan asit leni mo nama waldabe akuma duratti kaisen nama kay asmat ararsina edontoni edobasi am nanun kun edobasi akuma agaru nanun kenye kun adama orada kenye kun naga kuma gartani edobasi kanamo mangudon damanin bire dabrani harammo kan mangudon damasen agarreyira yalan isa gawu ofundural akuma edobastane net yanna isin leni golato mada ee kana nu do lurafu duke kene ulfada danye da amma iti gammanna dasnu je kanu abota rafu dan el mante nu rafu da terti kanu hojjenne cala calcisani nu bada asani bada dan nu tolchane yo amma itanga mada qoda kiyani itanga mada itambareda dasna je duratille maguddo dubatti wan gara ke chawanu di wan nu jiru qimin afdari dan galen koma tanille komina ma hini metamale qimi garatin qabatan kanaf nemanama ararsu nemanama ararse beku qimin qabaddu kanan je udirren kun nagamachi setan gambachu ndirra qaba gosarra gambachu da biyarra gambachu da eddo baso jerama eddo kun eddo baso akuma ana hadamatittu qabbana dirre qabbana dirre robati kanaf ittan gammada dargaggo konalle waqni walbe olche habulchu gudina guddaanu fidani isinilleen boo bidiyoo takka hin gabbarraa hin taphanna malee dirree kanan dhufin nuu dhuftani isinillee guddadha dasnu jedha itti gammadee jira'anii haga abboota teenyaa caalaa itti gammadee jiraa ijoolleen nu gammachiifteerti ammallee isaan haa gammachiisu waaqni isinillee isin haa gammachiisu aadaa kana tan garaa qabaan akkuma nu amma fuddaa obeesitiin sirni keenya kun dabru kan warri kanarraa argan hundi isaaniitu nurraa kanarraa yaala keenya kan hubatanii oromiyaa guutuu irratti waan akka babal'atu dhaamsa koo dabarsaa ana gammachuu guddaatu natti dhagahaman jedha. Koo dhaabbata keechaan kana baay'ee galateeffachuu barbaada. Maaliif jennaani miidiyaa baay'eellee gaafanne. Miidiyaa gaafanne keechaa barreen gaddaallee isintu dhufeen waraabe barannallee aadaan hawaasa kana akka mul'atuuf shoora guddaa waan taphattaniif guddaa galatoomadhaa nuu jiraadhadhaa horaa bulaadhaa. Iji silalte ja fardi di rajete ata unja gada jara din bobo ka gada ya manya akuma bishango ka shorki ta shorki role dole gada jara din bobo ka gada ya manya akuma bishango ka ozoda to sokki gada jara din bobo ka gada ya manya akuma bishango ka gada ya dabi akuma bishango ka gada ya manya akuma bishango ka ya ayana hokka role dole gada jara din bobo ka gada ya Wanna come on the road go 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 go
maskaromi fite mishanga jinduka sanga woru dide ro badari tikimti da ro badari tikimti da maskaromi fite maskaromi Dari tegem tida, sarom dide, bijan daki nuga sanga boru dide, badari tegem tida, maskarom dide, boru dide, badari tegem tida, badari tegem tida, hore hore hajisa kana, dami, hore hore,